Ati bara ammallee ati wadduu takka nama gargaarta. Ati akkuma ati bara alayyoo nama gartees nama biran kuttu. Wallaa Asli, Rabbiin si bira haa jiraatu. An bara amma akkanumaan kadha malee, bar yoo namni naa ergallee Maal bar jette, namumaa Ibsaayyee? kenna. Amma sanyii kana akka itti wal baranne kunoo sanyiin kana jechuudha. Anaa giiftii nama giiftii kennu bakka walgahii wayiititti argee, mucaan kun miidhame jedhee $400 moo lama na ergite sira, sanyii 200. 300. 300 na erge. Gizee an birrii fudhee hawaalaa bahu natti dawwalanii, mucayyoo takka kaleen fail taatee naan jedhan. Qixxeetti addaan qoodame, viidiyoo waraabee birrii ta'e kun akkatti harka afur sanyii erge. Ibsaa bara asliin nama yoo ati seenaa waa biyyeetti ergite, yoo namni ala rakkatu jiraate kanneefi manatti ol deebi'u bara qullaa. Irraan kaayanne yoo an birrii, wallahi namummatti amana malee birrii irraan kaanne. Kanaaf barani amma gizee baay'ee ijoollee leenca kennan maal kennan kana, wanni gizee isaan dubbii wannoo jejjiran dantaan goone arrabsuuf. Kanaaf bakka nama namummaa jaadha malee birrii minaaminiif haftaamitti dhaga dhagaa jechuun jaalladha. Namummaa nama hundaa jaalladha. Rabbi si haa milkeessu, aboo baga Rabbi as keessaa si baase. Kanaadaan akkami duuba? Wallahi Kanaadaan bareedduudha. Wallahi alhamdulillahi bareedduudha. Nama gaafa yeroo akkasi barreessantuutu hin jirre malee bareedduudha. Asilee eessa jirtanii wal nu barsiise waan ta'eef fayyaa. Naa maal goota wal baratta? Edmonton jirta? Edmonton hojjetti. Laa, an Torontoon jira, magaalaa Torontoo gudditti. Ganda tolchaan fa'aa jiran. Akkasitti hin beeku malee an Torontoo keessaan jira. Tolchaaf Galaxy fa'aan achi jirti bar. An isaan hin baranne amma dura. Amma asii warri asii beeyte hundi dalagumaaf caa nama Oromoon elementary kana namatti nama bira dhufti malee asitti aluma wal harkanii nama tokko tokko. Malee akkasitti warra as bakkaan jiru kana warra amata 30, amata 40ti as jira. Warra as turee jira, elementary jirti ijoolleen tiyya Torontoo yaate hundi. Kaayiroo yaate hundi as hin jirtu. Koflu wallahi keessa isaaf miidhama. Nama obsu, it's our dandeettii waa tokko koflanii barsuunu. Wallahi kunuu dandeettii inni qabu irraa guddoo guddoo kana afaan kee hin beekne asliin irra deebi'ee isin yaa'imu. Sabboontu, you need to tell them it's a Assalamu power alaikum. Assalamu alaikum. to keep Oh yeah, like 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 they smiling. listen to me, right? Yeah, let him Nobody know listens. That it's a power. It's a power that is smiling the pain away. Not a lot of people able to do this. Wallahi. Hello, hello, He's hello, hello, guys. So yeah, hello, one second. So you Yeah, tell hello, him you just got here. that Just he's I an have a amazing person. All right. Bye. Asliko. Keessa na barreessini beektaa na beekan jirullee. Ati Ayyee, jabaadha. dhaggeeffadha. Asli, asli, asli. Akkasumas Uu, abbaan jarano, jarano, dhaggeeffadha. That's Takkitti probably Eegi how he nagaatiin comes to jedhanii, dheeratina. bye Asliko. Sabboontu Bye, haa baby. follow Hin deemin, hin back. deemin, dhaabbadhu, hin deemin, dhaabbadhu. Nin deema, bye. So manaaf Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. dhaggeeffadhu hundi kaaya maal jedhu. Asli, asli, dhagee. Eenyu isa kiyyaan haa hamma qarshii 2000 fi maallee na barbaachisa kajee sun. Ameerika abartur. Oo, Ameerika qarshii 2000 fi maal barbaachisa jee. 2200. Okay. 200 to put as a So deposit. duba kun easy dhaami. Ani ammaa tana doolaara 1000 nan baasan. Amma jara reefu dubbate sana asirraa transfer natti godhanii maallaqa san amma ni dabarsinaan yoon innummaan ka godhu ta'e. I'm Kunoo down. mataan isaa eenyu? What was the name? I can't remember. Eh, kuma abbaa lamaaf dhibba shan. Ameerikaa. Haya, okay. Waa takka jiru, haya, namni waan kana jettan cufa telefoona keessanii takka takkaanii asliif keessa kaa'a. Promise asirraa osoo hin tahini anamma gabbu'ee detailii xiyyaata citizen xiyyaa keessa kaa'uuf deema. Takka takkaan namuu laala, asirra miira keessa seennee haasa'u jirra. Asli, asli, Sila akka asli. xiyyaanii barareetiin Dhaggeeffadha, dhaggeeffadha. Inoo anamma put amma it in daqiiqaa inbox. 30 booda, daqiiqaa 30 duratti $10,000 nan naqa asli irratti barbaachisaa yoo Ayyee. ta'e. Immoo osanii promise asirraa hin galina, warri asirraa akkana akkana haasaa turan kanan baanetti beeyte. So yoonni Jaarsiin si ergeesi maa akkatti lolta? Right away, quick. No, inbox him. Nas, inbox him right now. Nas. Let's Right now, I swear, I swear to God. No word. We need action. We make a lot of Asli, asli. people. We're very emotional people. No, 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 no. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. No, gama sponsoraatiin amma Kanadaarraa maal maal hajaame sanis everything is Guutuu guututti beeytee 100% dhuga jettee warra asirraa kana hin amanin. Amma irra guddaa waan ni haasa'amu kijiba. Bakka big deal godhanii ulfeessanii haasa'an sponsor Kanaadatis. Sponsor Kanaadaa godhuudhaaf process isaan dheeraa isaan haasa'an kun isin barbaachisu, obboleessa kiyya. Dhaggeeffadhu. Ani amma nama shanin bakka itti fidu jiraan. Ani immoo biyya kana keessatti low income, income kiyya xiqqaadha. Because self employed an. Still nama shanin fidu jira. Siigalee ni easy jechuu fedheeti ni danda'ama. Ati amma Asli keessan dubbisuu ni dandeetta naas? Asliin oma ay, Asliin saayiba kiyyaa meeman dubbisaan right away. Amma dubbisiinullee saahiba Ayi keeti. baye. Abshir. Beautiful sahiba. Let's all make a team. Let's change the game for a first time. Okay, But amma let's akkam godhuu qabna beeyte? Okay, karaa gabaabaa gabaabsinee haa dubbannu. Ammaan tana warra haga amma asirratti reefu promise galesanii Asliin dubbisee nambara isaanii groupuma takka irratti dafee uumma asirratti walitti nu haa hidhu. Nambara kiyya sammuun asirratti ergaa. Warra haga saniin gizuma san wal taanee maallaqa haga barbaachisu san right away darbinee, maaliif akka waan san ni goonatti dubbachuu jira miire. So right away waan san darbinee godhuudha. Easy jechuu, easy way. Amma tokko nambara ol laxxafee jira. So akkas yoo gone khatarii. Oh, inside the Asli public irra kaayini telefoona. Inboxii naa erge, abbaa ko. Akkasi Asli, ani siifiin ergaa afturii nagga'ee jira. Waan sii jennu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala si booda Rabbiin nama si wakiila si haa godhu. Rabbiin si booda inni lawyer si haa dhaabu. Rabbiin si booda ati hin beeyne nama si haa dhaabu. Rabbiin si bikka ati hin jirretti Rabbiin sagalee siif haa ta'u. Nu ilma namaati, akka afaaniin jenna malee sometimes gochaanillee hin dandeenyu. Ammoo nama afaaniin jee action irra oolchu Rabbiin haa godhu. Rabbiin siif fakkeenya akka keetii nama biyya ofii keessaa bahee cufa Rabbiin haa gaggaaru. Rabba achi keessaa haa baasu. Jabaadhu asii kiyya, insha Allahu ta'ala. La gama Rabbii irraa yoo dhumatte abbaan fedhe si durallee hin dhaabbatu. Si dhorkuullee hin danda'u. Laakiin Rabbii irraa hin dhufne, maybe Rabbii arra sababa godhuu ni mala. Waan seenan jette, "I love you America, I love you Canada." Maybe it's Allah's way of coming truth. Khayrii baatii barakaa ji'a Inshallah. hanaani. Rabbiin achi keessa si baase. Si ati aniin 100% akka ati deemtee namaa gootu nin beeka. Rabbiin abaa harka namaa gubbaa si baase, si harka kan kee rabbaa eeggatanii yoo gajjallisee du'aa godhuu jiru naaf itti fahama. So akkasii Asli koo, jabaadhu. Wallahi kofliin taphannee ati serious fi madaa fi dhibba guutuu kofaltee dabarsitaa. Nama akka keetii kana namni hin beeku fi hawwaii waatu qofaa beekanii. So akkuma jabaadhu, akkanuma kofli, wallahi kofli kofli. Rabbiin nama dura sin boochisini Asli kiyya, wallahi laazim. Akkas. Akkas Asli, Asli, dhagaye. Nambara kiyya sirratti erkeetiin jiramii groupiidhaan walirra nu hidhiin, warra reefu promise seene san. Tole. Yoo na ergan warri reef tarree bar hunduu deeman yoo na. No, haa keessan itti barreessa kan telefoona irraa fuudhiti nuuf fidiin haa asirratti haa promise seenanii nama duratti bar nama silaalu. Mubaarakiin bar sponsor taana jedhanii torbaan tokko gasirra ciisee kaleen na dhukkube jedhee onnee jedhee kunoo asuma jira na wajjin. Sanis hin jaami. So irra hedduun bara asumarraa sanii promise seenan beeytee, maaliif namni kun beeytee bakka yeroo xiqqoo tana asirratti haasee beeksisuu fedha. Beeytaa. So amma warra aga sana achiin fuutee nuuf fiddaa achitti gaafannaan jechuun waan asirratti haasa'an san hunda, so it's easy. Asli takkatti waa jedhee baya. Maal jedhu akkasi darba. Ata kan jedhe. Nan darbin qoy. Ani waan itti murteessitan maraaniyyuu waan si fayyadu taanaan si bira dhaabadha. Bas kanuma karama deemtee nu deemu. Perfect. Dhaqa. Gaafa diyaaspooraan qophaa'e inboxii godha, Cash Appii irraa fuudhee $500 irratti ergata dhumate. Abshir. Karaa gabaabaa, karaa gabaabaa. Amma dubbiin Jira qatariidha. maara. Ciao. Rakkoo miti Sabboontu. bakka nagaa keessa raadhatu. Ciao. Okay, ayyee ammati warra kana hunda kaa keessan silkii irraa nuuf fuudhiin kaa ammaan tana. Irraa fuudha silkii. Yaa groupuma takka asirra nu waliin. Ani amma yoo asirraa gabboo hunda yaadadhu beek. No, kaa ati amma yaadadhuun ammaan tana, maaliif akka isaan speediin isaan itti haasoo turan jechuun speedii ajaa'ibaati no. Yaa wallah. Yaa Ji'a wallaahi. Ramadaanaa kana shayxaanni hidhaa beektaa, shayxaanni hidhamee namni Namni miira kun hundi keessa kan nama qulqulluumi. yaada. Qulqulluumi. Duuba so dhagaye tiyamma tiyamma afaan akka waan afaan harkattetti haasa'u jirra. Amma tamaakii tana maakii tana ni kanatti gootanii maaliif wanni hin goone yoo duuba. Makii yoo deemuu barbaadde salphaa baree isii moo akkasii kana. Ishiin itti salphaadhaaf hin jee. Irra raftee rafuu ooltu makisha. Raftee jirti maakiin. So asli nambara xiyya sitti ergeeti akkas godhe haa dubbii. Eessa badde qooyaati nasi. An kaan an aniin kun jireenyi kunis biizii na godhe dalagaa wajjinis biizii ta'ee badee yoo dhaluu tana asirraa. Baga jiraatte bakka ashi. Wala Yaasino eenyu Haashim? Ah, doctor. Ijoollee hiriyoonni kee nagaa qabani? Nagaa wallahi, akkamiti? Ramadaan akkami? Ramadaanni bareeda wallahi, ati imaanni sombasi tuqe akkami akkana maqxara harkaa qabattee subhaanallah jechaa jirta. Yaa biyya kanatti gisee diyaaspoora wal barattee waa'ee ispoonsaraa kana sitti dubbatan bara kana rabbiin deebisa qalbii takkaan warri bajaajii qabu bajaajii gurguratee ispoonsara eeggata anaa miti. Toobadha, toobama heddummeessu wanni hunduun sirrooti. Akkami? Yaa. Sumee hawaariyyuu kunoo yaassin illee dhufe. Kottu riyyaa keessa as jira. English. Dog. Sir. Sima Yaasin. Hashim. Naase naase. Salaamu alaikum. Naasiin qabaa godhe akka qaamamu. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Qaba naas. Oo Jirta Yaasino ati? Wayye asli. Mari'ataa bullee barar. Ay maali ani eessan ture? Adee dubeera jala karaa deemtee dabbaa laaltaa 500 kenna. Eegi yasu yaasin naa Eenyu maqaan explain keessan? godhaaf eegi. Yasu dhagaye amma yasli aslii dhagartee Ameerikaa of naa jennee tittiirra. Okay. So ammaan tana warri asirratti namoota hedduu promise seenee Amu wallahi. Waan gama maallaqaatii fi waa hundaa. Doctor saahibni kee salaamu alaikum siin jedha. Okay. Waalaikum salaam. So kanarratti ati hoo kam jetta? Maariif moo Abdi? Maariif maariif. Maariif waalaikum salaam. Jaartiin tiyya nagaa qabdi. Dhiisi dhiisi dhiifna. Tiyyaa godhaa. Maal ta'es? Mistira Urbaas. Anaan gaa duuba dubbii of naami. Okay haa asli tiima kanatti galmeessin yaasinis. Yaartiin yaartinii fi gurreen bare isaan tiimii irraa isaan bare ijaa warra lafa jala ijaarame waraana gurguddaa bara. Waraana gurguddaa bara nuti. Itti himuun hin barbaachisu jara. Perfect. Nuti warra waraana sossoos jeneraalota. Tiktookii kanarraa jarri ajaja ajaja waraanati jarri gizama guyyee lolli ga'e ol ka'i jennaan ol ka'an. Yaa jeneraalonni ajajaa yoo dubbiin jabaatte ammoo ni seena dubbitti. Naas tamaakii sanarra deebime. Maakii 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 natti fuudha ispoonsara ishiin barbaachisu hin jee natti fuudha jee maakii. Duba asuma fi. Yaa itti nama yoo qalbii qabaatte bare ispoonsara jinnijaan kan ibtee ilaalte. Rafuun ooltu silaan calliftu. Maki. Irrafte. Bakka aanillee deemee rafaanarraa kan duudha. Idaa qabaa miti. Yaa ejjisi amma yeroo dheeraa taatu jirtaami. Qaata halkan guutuu live irra bule kaadoo illee gargaarsa uummata wallootti irra turre. Bakka dadhabdee jirta deema ofirra. Bu'ii Yaasino. Bu'ii Laaf Mangisti. Okay nagaatti asli. Bu'ii Haashim. Daalacha wayii birri xiyyeessa gaaf kan jimaa duumee qabaatee deemte naan ergine sira. Rabbi yoo si dhiisa. Rabbi si dabarfadha yoo $100 naan ergine Haashim. Makki asumarratti dhiisee rafuu deeme. Lakki lakki gabbu'a. Hin dhageettaa jedha. Doctor, Baay'ee. salaamu alaikum. Habiibti. Miila maakii walirra kaa'attee teettaati. That's nice. Wallaahi. Miira keessa nama galcha sarbaan kee. Ara dooftor taa'ee ofirraa gammaduun tokko hin jiraame akkanumatti. Baa'uunas faxarte luqin ga'ee sin bira. Ara amma qaata faxarree dadhabee salaa taraayii deemee dhufuu jira. Toowwattee moo? Yaa. Akka misooma kana yeroo sooma kana faxara booda gisee akkana saambusaa shorbaa midhaan kan nyaatanii kan osoo waa argatanii namatti tola. Akkasii amma ji'a Ramadaanatiin dooftor waan akkasii yaadnu warra. Jechuun akkuma Hayyoo yaada. Yaade dhufee si himaan beektaa miidhassu waan jiru. Akkuma yaadatti osoo argame akkami. Haga ammaa hin jarramne akeeti. Takka Ramadaana keessa tarazzaqamtee hin beektu. Maara dooftor taa'ee dubbii qabda akka. No, maala xiyyaaqee no, qal'aa xiyyaaqee no. Waan akkasii hin beeku dooftor. Maal Wallahi yeroo maaliif Ramadaana keessa haasa'an? waan arganne. Asoomaan jiranii bar dooftor. No, ati Ramadaana keessa erga guddatte jechuudha. Ramadaana Ramadaana keessa waa miti yaa argattee hin beektu. Ramadaana duraayyuu homaa argee hin beeku dooftor. Ramadaana duraaf duuba hin jenne, ati eega umriin kee bakka san gahe Ramadaana keessa waa argattee beekta moo hin beektu? Ramadaanuma dura argee hin beeku dooftor, kolfuu malee ilkaanii. Qaamaan argee hin beeku. Maalas dubrummaa qaba jechuudha.